Firo kootu deebisitti mee deebisu. Guutuu. Ila kana ganaa lubbuudha si ajjeesa. Guutuu kaayyaati min. Gadhiisi dhagaa. Siifin bilbilaatti gadhiisi dhagaa. Kalliisi kaayyaati. Kanaan immoo mana hidhaa seenuu barbaadde. Bilbil kana. Dura bilbilaan jeneraatti bilbilteeti sobde. Eshi bilbilicha. Narkaa badi. Dura bilbili. Saamsan waan ofii inni hin fidu taanaan waan ofii hin argu taanaan inni seenaan argu kalaas xumureera. Hordoftoota keenya akkuma nani jedhe wantoonni baay'een miiressuu wantoota nama waan gaarii irra jiru nuti gaarii irra jiru. Amma immoo seenaa viidiyoo isaan gadhiifame agartaniirtu namichi firoon itti kenne seenaa baay'ee dararaa seenaa baay'ee cinqaadha. Seenaan baay'ee rakkoo hamaa keessatti anis waan an godhu danda'e makiinaa akkaataa itti makiinaa oofaa dhufne isinitti himuu hin danda'u. Seenaa dafnee tole qabuudhaaf jecha firoo biraan geenye amma immoo waan baay'ee waan anaasoo hin qabu. Egaa obboleetti isaa fidee fi mana teechiseen jira isa suwaameen jira. Obboleetti isaa kennee fi obboleetti isaa nan kennaa fi inni immoo akka seenaa gallakkisiisu halkan kana lafa sanarra buluun qabdu waan ishii irra cibsanii irra agartanii waan ishii nyaachisaa jiran argitanii. So halkan kana achi buluun qabdu waan ta'eef ani gaa wanni ani murteesse amma na danda'ame na tattamaan akka lafa sanaa baatudha kana ani barbaade gargaarsa waaqatiin hin baate natti fakkaata. Hundaafuu mee firoon yoo dhufe kan waliin haasofnu ta'a waan baay'ee kaa waan an haasofnu qabu akkuma isinitti hime waan hunda isaa sirreessuuf yaalan jira. Akka inni jedhutti taanaan amma waan ofiin dhuftee isa bira geenyan seenaan kan gallakkifamtu ta'a. Egaa amma humna keenya halkan kana akka achiin bulle biyaan si baatetu malee magaaluma wayii tillee siqtee mana siree qabattee akka bultuuf bakka isaan qabanii bakka jirtu sanii akka gallakkisan yoo fagoollee jiraate ta'e galgala kana waan akkasii yaadnee hordoftoota keenya hundaafuu badees toles wanti nuyi murteessine ammatti isa kana mee egaa firoon as deemaa jira. Firootti obboleettitan kenna seenaa akka gallakkisuun barbaadaa jechuudha. Kaameraa cufnee walitti deebina hordoftoota keenya. Egaa hordoftoota keenya firoon as deemaa jira mee hundaafuu isa wajjiniin kan walitti fuutaa. Sanii Raul, naguma akkam jira. Jirra nagaa jiraachuu taanaan kun. Kaameraa dhaabuun ni dhumne moo? Ni kaameraa dhaabuun. Atu maal daa'ima kichuma qabdee viidiyoo dhaabdee waraabdaa jirti. Maal akka tarbiitu malee akka garaan ciisu malee waan biraan. Akkasumatti anis akka nama garaan ciisuuf viidiyoo waraabaa jirti. Akkasii? Bareeda. Nagaadha? Nagaa galataa jira. Miirri waan waan ofii dura waan haasofnu qabna seenaa kan maal ta'eef namatti kennitee dhuftaati. Ammatti waan ofii gidduutti seenaa na dhuftu. Waan ofii kosii kan manaa riyaanaa miti. Ani maal godhu guutaa maal taateeti? Guutaa malee hin jiraadhu. Namni aree maal Eessatti jedhu? Gaarabbi guutaa malee hin deetti. Mana teessee siif dhiphatti. Iddeen hin kennine. Deemsa biraa mana keenya teessee kana. Kanaafuu akkamitti seenaan baduu waan ofiitiif seenaa itti gaafatamtuu taati? Guutaan itti gaafatamaa ta'e seenaa dhiisate mucaamti keeyyu. Nuttati mucaa keedhanis tu'ama. Yeroo inni amma qoosaa jirtu kun gatii si kaffalchiisa. Gatii jettu immoo gidduu kana gaarabbi. Gatii kana jaalala maal hin gabbala? Kana jaalala qortee maal barbaaddatu? Maal barbaadee harta qabe? Waan akka waan sirraa barbaadu. Seenaan waa aadaa tolaa xuriin qeessa irraa ka'u. Viidiyoon irra gallakkifame kun seenaa reeffisaa ta'uuti. Seenaa reeffisu. Seenaa kan reeffisu waan eenyu waan taateefati. Ana miti kan seenaa reeffisu. Seenaa reeffiste na. Si olaa sobti si olaa kan beeku. Seenaa amma mala shebeettaa si olaa sob jaallu. Reeffisteet kanaafuu obboleessatti viidiyoon ergamee viidiyoon gallakkifama. Guutaa. Walootu wal caqacaquu dhiisnee jechaadha amma. Amma ani xiqqii kee barbaadu dhaqeetii nan obboleetti kee fidaan eegi. Amma maanaaf hidhimdaawu. Evideen dhufaa seenaan daqiiqaa kanatti gallakkifamte laa akkasiin taanu waliin hin barra.
Rakkan kaameramaan ammati ati hojii godhatteetu dhaabattee guutuu waraabda amma guutuunis nama nagaadhattee akka nama nagaatti guutuu dhaabattee waraabda. Hordoftoota guutuu kunoo gaa kaameraamaanii isaas kaameraa isaas anas asitti nu dhiiseetu dhaabbii kiyya dhaabbii harka qalleessaa godheetu ba'ee bade waan ofii fuudhu. Waan ofii inni fidu taanaan waan ofiin argu taanaan innis seenaan argu kalaas xumureera. Warri waan akkan guutuu miidhaa ruutti odeessisan tokko mootu dhaabdanii natti tola. Amma gana sadhugaa ganaan guutee jechaadha. Akka inni kana tokko jalqaba jaakeettii isaa baasa. Ittaanee tiishartii isaa baasa. Xumura irratti surree isaa baasa. Maal jedhama surreen kaameraamaanii? Ati kaameraamaanii isaati maalitti hin beekaa? Afaan Oromoo beektateef maal jedhama surreen? Kofoodhaay moo bolaaleedha? Kalaas bakka waan ta'e tokko baasaatti fufee. Amma inni bidutti isin hojjinaa isaa jedhanii gaa waa muraasa silaa rakkanneeti. Mee eenyumatu badii qaba jettanii yaadduse? Namuma badii qaba jettanii weestii lafa kaa'ame isinumti. Abaluu badii qaba jedhaati mee lafa kaa'ame. Ani silaa waan hin jedhu hin qabu nan dhabe jechan dhabe. Hayi guutu. Takka mucaa boossaa takka haadha manaa boossaa rakkanne si biraas dhugaa rabbi. Warri seenaa reebsise jettanii immoo ani seenaa reebsisu. Ani seenaa reebsisu. Ija shaboodhaan dhiqatee jechuu dandeessu hin beekamu sababa ta'eef ani seenaan reebsisa. Seenaan akkuma amala isheetii asii ol namatti haasofti reebamuu dandeessi ani hin beekus. Garuu ani seenaan reebsisni ani nama akkasii miti garaan kiyya qulqulluudha. Isa ifaaf bilisaa waan garaa isaatii hojjetudha nama garaa qulqulleessa jedhameen yaamam jedhamee nama amanamas jedhama miti eekas. Malee ani nama amma kanatti hamaa yaadus miti isiniin jechuu barbaadeni. Carraa kanatti fayyadameen akkoo amma inni dhaqee fidee dhufutti jedheni balbala waan isin bukkoo naannoo isaanii dhaabannee waraabaa irraa mana kee gadi baasatee bakka kanatti hundaa'u shakkiin qaban. Waan ofii maaliin dhaqeetu iddoo tokko kaa'e maal isheen meeshaadhaa isheen akkamittiin dhaqee iddoo tokko kaa'ee dhaqeen fideedha uffataa isheen gaaffiin qaba asirratti guutumtaa dhufu hundaa'u fidee maa dhufu waan ofii fideen dhufu taa'anii immoo kalaas lammata hin argatu ni seenaas mucattii irra deebi'een fudhadhu barbaachisaa ta'e guutumoo nan fudhadhu barbaachisaa ta'e bakka saamsoonii aggatuun kunaaf barbaachisaa ta'e liidoos nan fudhadhu barbaachisaa ta'e nama dhiisuun qabu. Akkas jechaadha. Guutuu wajjin yookaan gargalgalla yookaan immoo walii xumurra. Erga akka jechuu jalqabne xumurreerra garuu tutturreerra garuu isa kana booda yookaan gargalgalla yookaan immoo akka ajaa'ibaatti waliif xumurra jechaadha. Waaqni xumura keenya bareechu jedhee manii waan itaaga sila hin rakkanne. Hordoftoota keenyaa fidee dhufaa jira. Amma ni na bira ga'utti immoo si wajjin ispoortii hojjetaan dhaabadhee gaan waaqa nan qaxaqaarra guutuu ispoortii hojjetaan dhaabadhee hojjechaa jira. Maanni? Itti kee barbaadani? Nagaa gaafadhu. Nagaa gaafadhu waan. Akka barbaadde nagaa ol gaafadhaadha. Gaddartee fidde. Nagaa gaafadhu. Barbaadde nagaa ol gaafadhaadha amma seenatti naa bilbilana. Waan ofii akka taate yuganaan adda baasamaa jechuudha. Mucaan kun nagaa gaafataa jiru. Eeyyoo kan ta'e beektaa? Wayi fajjachiteerta dhugaa rabbi mucaan nan tuttuqin. Mucaa fajjachiteerta. Waan ofii. Seenatti naa bilbilamma. Seenatti bilbilina. Sheekiin dura nagaasaa guutaa dhugaa rabbi wal akka wajji. Waan ofii. Filaa guutanaa. Wal fudhadhaa galaa manattaa isaa dhaquu jiru. Nan aarsin dhugaa rabbi sheekii naasaa. Maaliin itti ma? Ashi. Waan ofii. Maal barbaade? Ana firoodhaam. Akkoo firoodha. Eessattis beeka firoo ta'uu kee. Yara bakkee. Gaddartee fidde dhugaa rabbi. Gaddartee fidde alaalee. Ishi bagana gaangal. Firoo sa'aatiin itti qosu qabu. Fidi bilbila. Eeyyatu bilbiltu. Bilbila naa kenna. Akkasii. Duwwaa sagal. Atumti bilbila ishee hojii naasan. Waan of eessa turte? Ani fata kawaari hojii. Eessa turte atum? Qaamni firoo. Eessa turte hin siin jedhe? Maal si galchi? Waan si laalu qaba. Atumti taase. Eessa turte? Waan si laalu qaba. Bilbil. Dhufeen irratti. Waan of na hojii naasa himeetti waa muraasa. Waan si laallatu hin qabu. Bilbila biraan qabu. Kanuma beeka. Kanuma beeka. Waa ishee hojii nagaa haasa'ume ishee hojii. Tarkiidha. Ana ijaan arguu barbaaddeemi. Maal cikichikiin kun hundi? Bilbila cufaa irraa barri mucaa oduu reebaa yeroo atiin qoosee. Koo nofti tureetti qoosaan jiru dhugaa rabbi qoosaan jiru. Reebaa yeroo birri. Aboo nama miti ati namicha keetitti. Mucaan shaaworii galaarti uffata gaddarraarti maalla caqacattaati. Eeyyatu uffata gaddarrachaa. Seenaamti maalla cikichikiin kun hundi maali?
Mucooree baaraam qabattoo baafate. Maaltu na ilaallata reenan? Maaliif isin ilaallan? Ayyaa barabbi ilaalu garabbi walloo latee ishee. Jiru wallolla barbaachisa taane wallolla. Ishee wajjin haasee kee anaafatti walitti deebiin. Ishee wajjin manatti galaa haasaadha amma. Waan manatti gallee haasofnu hin qabnu manatti galtuu qabdu isheen kana booda. Seenatti naa bilbilee. Manatti galuun qabu asinna deemu. Baga nagaan galte atumti qabatti dhugaa rabbi. Atumti baga nagaan nu galte isa dhugaa. Ati immoo barbaadde seenaa kee akkee barbaadachuu dandeessa ani ishee wajjin dhugaa. Waan eecharu dhagaartaan kun. Waan Gottota na bira sidaami achi. Akka barbaadde wal godha. Gotateessi fidee fedhaanuu numneni miitee taa'eedhaan silumoo. Yeroo seenatti naa bilbilii qoosaan jiru. Abbooki fidi yoo cufame garuu nan caqacaqine naan irra deebite. Seenaa amala ishee beektaa walitti fakkartee naan rukutan ta'uu danda'a reebichaa naan ilaallatu kun. Seenaa simini kan amala balleessi. Simiti wayi. Maani seenaa ree nama caqacaqan kun. Gaaf tokko si gaafadha. Sababa kootiin natti kan nama qabu. Shamarran warra kaan irraa addaa isheen. Addaa seenaan. Firoo. Natti ni addaa seenaan shamarran warra kaan irraa addaa. Beeku firoo amma bilbila seenaa. Jalqaba mucaa keessi galche guutaa keessa darbaar takko amma keessa baate yoo barbaadde waan seenaa kee barbaadadhu ma barbaadde taate na wajjin haasa'e. Eessa turte? Maal si dhibee? Eessa turte? Bilbila kaasaan jiru namichi. Bilbila kaasaan jiru. Isa yeroo barbaadan dura dhaabee anaan argu barbaade. Ate isa Mucooree baaruu jechuudha. akkeetti naasa'e obboleetti koo takkeetti naasa'e. Qallanne. Obboleetti koo takkeetti naasa'e. Ofii yaayuu yaalle kana. Anan galchu nama waan Anan laalatu siin jedha. Obboleetti koo takkeetti naasa'e. Dubartii dabar. Guddattee na fiddeetti. Eeka dirqama na fiddeemi. Dirqama dhufee kun arge kanaan booddee moo waan na ilaallatu. Cufaar. Ana maal na galchire? Kanaafuu sitti achi godhe miti amma sirraan bu'an. Sirraan bu'u deettee fuuta. Irraa buuti. Isin akka barbaadde godhe qaame. Garuu na ilaallatu ana Obboleettii kee barbaadda miti? Kunoo qabadhu gadi inni. Naa qabu sin barbaadde obboleetti koo yaanoo nan qabadda. Waa'ee amee ana Guutaa kabajaan naa barbaadde. Qabadhu kunoo. qabe ishi kaasas. Na achi kan daasaa. Eeshi kottu nan bilbilaa fiiti. Ati zimmee dida waddu akka Ani dubbanne. maalim sim jedha. Dhageessee. Gadhiisi dhagaa. Dhagaa fidi. Fidi si bilbila. Lama yana taa'ee min. Gadhiisi dhagaa. Siifin bilbilaatti gadhiisi dhagaa. Kalisi qoya. Kanaan immoo maneedhaa seenuu barbaadde. Bilbil kana. Dura bilbila jeneraate bilbilteeti sobde. Eeshi bilbilicha. Narkaa badi. Firoo dafinaa bilbil. Eeshi. Qoya bilbilaara mima. Maanna keessi dhaabbattooti. Bilbil firoo. Koon bilaan jira. Atmana. Mucaan nama. Hello. Hello. Ana firoo dhabo. Eenyu firooni? Qosaarta miti firoo. Qosaarta nama biraa Hello. bilbiltee qosaarta miti. Aboogaa dhangaggaa hin gaana firoodha siin jechaan jira maal daangaa darba. Wayyoo haadha ko. Ana firoosa seenaa si bira kaadha seenaa reebaa artanii abbaan manaa qabxii natti gochaaraa eessartati. Wayyoo. Isuma sagaleen isaa isuma viidiyoo irratti shiree baay'ee sana firoo fuuta bakkee fuuta. Sidhaanii kan viidiyoo irratti reebee waan taaru qoy natti gaddaramu kedhaa immoo ana harkaas qarshii barbaadda. Ilaa dhugaa rabbii gaafan dhufe ilaa garuu akka anaafate waliin dhiisne beeki. Amma seenaan akkamitti jirti maalirra jirti? Qabatte kaatam. Muudii qabatte namni si dhagahu hin jiru fideedhiin. Mbeetuni seenaa nama jedhamu. Mbeetuni seenaa nama jedhamu. Eshi wala garra eshi nan dhufa lakki anuma dhufa kaamu waan dhufa. Anatu sii fida bakka. Ekkoo anatu sii fida seenaa. Amma barbaada. Guutuu daangaan darbe. Amma barbaada. Natu sii fida achaan jiraam. Amma barbaada fidi amma. Firoo guutuu dhageessee mi waan chaaro qomee tira kakka himi. Sii fida seenaa sii fida natu sii fida. Balaati baddeetti yuudha. Balaan ani badee maalitti? Akkeetti naa seenaa boleetti kotti. Ilaa dhugaa. Bakki dhaqxu hin jiru fidi seenaa. Ekkoo siin fida achaan jiraam maa nati seenaa. Lubbuu tokkitti qabdinii maalii akka kana kabbadda dhaqee sii fidee dhufa bakka. Akkeetti moo natti naa seenaa dhaqee sii fidee dhufa. Indeemtamoo naa wajjin deemtamoo naaf. Dhaqee maal hin deemu? Maal sirraa godhe? Seenaa fidee dhufa. Seenaan dhaqee fidee dhufa. Siyoo jedhaa. Manfasiidhaan fidaaree. Seenaadhaan sii jedhaara. Lakki manfasiidhaan fidaa. Sanitti muudii walitti qabata sanitti. Qaamaan nagee harkaa fi fuudhee fida. Gasinni isaanii si gasinni. Qaamaan akkam fiduun barbaaddu? Gasinni sun. Eenyuun? Suma. Firoo kootu deebisitti mee deebisu. Guutuu. Ila.
Kana ganaa lubbuudha si ajjeesa.